Ashama harka fuunee akkam jirtu hordoftootaa fi daawwattootaa TV Mo'aa oduu sa'aatii kanaaf qindeeffanne isin bira qaqqabsiisna. Oduu isinitti himuun kan isin faana turu Almeeroon Lammiiti. Misooma turizimii irratti qorannoo fi muuxannoo biyyoota biroo qindeessuudhaan xiyyeeffannoodhaan hojjetamaa jiraachuu ministeerri turizimii ambaasaaddar Naasiseen Caalii himanii jiru. Manni maree bakka bu'oota uummataa raawwii hojii ministeera turizimii kan baatii sagalii gamaggamee jira. Ministeerri turizimii Naasiseen Caalii gabaasa raawwii hojii waliigalaa ministeerichaa kan dhiyeessan yoo ta'u, misoomni turizimii akka utubaa dinagdee biyyaatti kaa'uun qindoominaan hojjetamaa jira jedhanii. Haaluma kanaan qorannoo biyyaalessaa fi muuxannoo biyyoota biroo qindeessuun hojjetamaa jiraachuu gabaasa isaanii kanaan eeranii. Qabeenya turizimii adda baasuu fi misoomsuun akkasuma bu'uuraalee misoomaa mijataa akka qabaatan tattaaffiin taasifamaa jiru cimanii itti fufaa jiraachuu isaanii ibsanii. Qabeenya turizimii akka eegamuuf qorannoon adda baasuun qooda fudhattoota waliin qindoominaan hojjetamaa jiraachuu kaasanii dhaabbilee tajaajila turistii kennan mijataa taasisuu fi babal'isuu akkasumas bakkeewwan hawwata turizimii akka beeksifaman taasifamuu ragaan mana maree bakka bu'oota uummataarraa argame ni mul'isa. Waggoota muraasa darbanitti tattaaffii oomisha qamadii jallisii bonaan misoomsuun danda'amu muummeen ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed ibsanii jiru. Dr. Abiy Ahmed ergaa gabaabaa fuula miidiyaa hawaasummaa isaaniitiin qoodaniin waggoota muraasa darbanitti oomisha yeroo roobaa isa guddaa utuu addaan hin kutiin tattaaffii qamadii bonaa misoomsuu keenya babal'isuu dandeenyeerraa jedhanii. Daawwannaan isaanii guyyaarraas itti fufiinsa hojii keenya idilee kan mul'isudha jechuun qonni investimentii cimaa kan barbaadu ta'us himanii. Bal'inni lafaa midhaaniin uwwifamus adeemsa keessaa dabalaa jiraachuu fuula miidiyaa hawaasummaa isaaniitiin eeranii jiru. Biiroon daldalaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee qajeelfama haaraa baasuudhaan aangoo aanoleen daldaltoota magaalichaa irratti tarkaanfii fudhachuuf qaban daangessee jira. Boontuun Xilahuun dabalatoo oduu kana akka taanutti isinitti himti. Biiroon daldala bulchiinsa magaalaa Finfinnee qajeelfama haaraa baasuun aangoo aanoleen daldaltoota magaalichaa irratti tarkaanfii fudhachuuf qaban daangeessa. Akkaataa adeemsa hojii haaraa ba'een aanoleen murtoo mataa isaaniitiin manneen daldalaa saamsuu kan danda'an eeyyama daldalaa waliin walqabatee seerotni lama cabanii yoo argaman qofa akka ta'e ibsameera. Biiroon daldala magaalaa Finfinnee adeemsa hojii haaraa kana kan ifoomse qajeelfama sirna to'annoo daldala ganda keessaa jechuun kan baasee irrattidha. Qajeelfamni kun torban darbe ministeera haqaatti galmaa'uun adeemsa isaa xumureera. Qajeelfamichis kan bahe haqa qabeessummaa tarkaanfii daldaltoota magaalichaa irratti fudhatamu ilaalchisee darbee rakkoon jiraachuu waan ka'a tureef jechuun biiroo daldalaatti itti aantu damee to'annoo fi hordoffii daldalaa kan ta'an Qidisti Sixootaa himuu isaanii BBC'n gabaaseera. Mana daldalaa saamsuun deebisanii banuuf ammoo maallaqa gaafachuun rakkoo naamusaa hojjettoota biirichaa muraasa irratti argame ta'uu hubachuun kan qajeelchuuf qajeelfama haaraa kana baasuun barbaachisaa ta'uu isaas dabalanii himaniiru. Qajeelfamni amma bahe ammoo tarkaanfii fudhachuu ilaalchisee qoqqoodinsa itti gaafatamummaa jechuun kaa'eera. Akka qajeelfama kanaatti ogeessonni to'annoo daldalaa daldaltoota irratti to'annoo kan taasisan qabxiilee 25 irratti hundaa'uun yoo ta'u isaan keessaa nagahee kutuu, eeyyama daldalaa, fayyaa fi safartuu waliin kan walqabatan keessatti argamu. Qajeelfamichi to'annoo fi hordoffii kan ogeessonni godhan kan naannolee irratti ramadaman yoo ta'an isaanis akeekkachiisa barreeffamaa kennuu fi saamsuu kan danda'an eeyyama daldalaa waliin walqabatee ulaagaawwan lama yoo caban akka ta'e ibsamuun qajeelfamoonni daldalaa kunneen cabanii yoo argaman ogeessonni kunneen tarkaanfii fudhachuu isaaniin dura hoogganaa isaaniitti dhiyoo jiruuf barreeffamaan wayii rakkanichaa beeksisuu akka qaban qajeelfamni haaraan kun hima. Tarkaanfiin kan fudhatamuu danda'u aanolee fi kutaaleen bulchiinsa seera cabee kana ilaalchisee biiroo daldalaaf beeksisanii biirichi tarkaanfii bulchiinsaa akka fudhatamu yeroo ajaju qofadha. Eeyyama malee daldaluu fi eeyyama seeraan alaa kanaaf kan gara biiroo daldalaatti qajeelfamu jechuun kan gabaase BBC dha.
Mormin sadarka jalqaba data ministera nagenya durani obo taye danda'a himanna irratti dhiyaateef dhiyeessan kufa taasifamee jira. Manni murtii olaanaa federaalaatti dhaddachi ramaddii tokkoffaa lidata dhimmoota yakka heera mootummaa fi sirna heera mootummaa mormii himannaa isaanii fi yaada abbaa alangaa qorachuun mormicha kufa taasise. Dhaddachi oolmaa isaa har'aatiin gaaffii obbo Taayyeen himanni irratti dhiyaate akka fooyya'uuf mormiin sadarkaa jalqabaa dhiyeessan bu'uura seeraa hin qabu jechuun kufaa taasise. Obbo Taayyeen barreeffamnaan barreessi ololamiti yakkasin raawwanne jechuun mormuu isaaniitu gabaafame. Dhibee alaarjii waan hin qabuuf katiin harka kootti akka hin kaawwamne naaf haa ajajamu jechuunis gaafatanii jiru. Abbaan alangaa ministeer deetaa jechuun kan isaan yaaman ani miseensa caffee oromiyaa fi koree giddugaleessaa paartii badhaadhinaa waan hin ta'eef haala kanaan akkan sirreeffamu jechuun kan gaafatan yoo ta'u abbaan alangaas obbo Taayyeen akka raawwatan waaqachuun falmaa jiru waan ta'eef ragaan naafa dhaggeeffatamu jechuun gaafatee jira. Manni murtiis iyyannoo isaaf ajajaa kan kennu ta'uu ibsuun ragaalee abbaa alangaa dhaggeeffachuuf caamsaa 29 bara 2016tti beellama qabee jira. Bulchiinsi magaalaa Adaamaa barsiisota 1,150 mana jireenyaa kennee jiraachuun isaa ifoomee jira. Heewaan Shuumaa dabalata oduu kana akka taanutti simbiraan geessi. Bulchiinsi magaalaa Adaamaa barsiisota 1,150 lafa mana jireenyaa kenna. Bulchiinsi magaalaa Adaamaa barsiisota magaalichaa waggoota dheeraaf lafa mana jireenyaa argachuuf gurmaa'anii turaniif bakka hoogganaan Biiroo Barnoota Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo fi kantiibaan magaalaa Adaamaa Obbo Haayiluu Jaldee fi barsiisonni argamanitti barsiisota 1,150 lafa mana jireenyaa kenna. Itti gaafatamaan waajjira barnootaa magaalaa Adaamaa Obbo Bariisoo Doorii hojii gumii tiraansformeeshinii barnootaa mirkaneessu hojii baruu fi barsiisuu irratti ciminaan hojjetaa faayidaa barsiisotaaf guutaa jirraa jedhan. Magaalicha keessatti manneen barnootaa hirmaannaa uummataan ijaaruu fi suphuun manneen barnootaa 315 haaromfamanii jirus jedhan. Kantiibaan magaalaa Adaamaa Obbo Haayiluu Jaldee hojiin barnootaa egeree borii qaru waan ta'eef sirna cimaa uummata Oromoof ta'u bu'uurarraa ijaaramaa jiras jedhan. Hoogganaan Biiroo Barnoota Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo dhaloota biyya cimtuu ijaaruu duuba barsiisotatu jira waan ta'eef deeggarsi godhamuufii qabas jedhanii jiru. Kufaatiin barnootaa akka deebi'ee hin mudanneef ammoo gumiin tiraansformeeshinii hundaa'ee hojiin baruu barsiisuu sirnaan hojjetamaa jiras jedhan. Barsiisonni hojii dhaloota qaruun cinattis dinagdeen akka bayyaannataniifis haalli mijataan akka uumamuuf hojjetamaa jiraachuu Dr. Tolaan himanii jiru. Balalli gara Londanii Singaapooritti taasifamaa tureen raafamni qilleensaa guddaa mudachuudhaan namni tokko lubbuun yoo darbu namootni 30 ta'an ammoo madaa'uun ibsame. Xiyyaarri Boeing 777-300ER jedhamu balalli irra osoo jiru raafamni isa mudachuudhaan namni tokko du'uun namoonni 30 ta'an ammoo kan madaa'an yoo ta'u xiyyaarichi balalli isaa gara Baankookitti maqsuudhaan qubate. Xiyyaarichi imaltoota 211 fi garee balalistoota 18 qabachuun balali'aa akka ture ibsi daandiin qilleensichaa baasee ni agarsiisa. Daandiin qilleessaa Singaapoor maatii miidhamtootaaf gaddi itti dhaga'amu kan beeksise yoo ta'u, daandiin qilleensichaa qondaaltota Taayilaandii waliin ta'uudhaan miidhamtootaaf deeggarsa meedikaalaa kennaa jiraachuus ifoomsee jira. Muummeen ministeera Israa'el Beeniyaamiin Neetanyahu ajajaa hidhaa manni murtii yakka idil-addunyaa ICC irratti baasuuf gaaffii dhiyaateen adeemsicha balaaleffatanii jiru. Efreem Malkaamuu dabalata oduu kana akka taanutti simbiraan ga'a. Ministeerri muummee Israa'el Beeniyaamiin Neetanyahu ajaja hidhaa manni murtii yakka idil-addunyaa irratti baasuuf gaaffii dhiyaateen aaranii adeemsicha balaaleffatani. ICC ajajni hidhaa akka irratti ba'u wixata kan gaafate Gaazaa keessatti yakki waraanaa raawwatameera jechuun yoo ta'u, Neetanyahu waliinis aangawoota Hamaas irratti ajajni hidhaa kun akka ba'u gaafatameetu jira. Neetanyahuun biyyi dimokiraatoftuun Israa'el qaama isaan ajjeestota jumlaa ittiin jedhan waliin wal cinatti ilaalamuun akka isaan aarse yoo dubbatan ajajni akka ba'u gaaffii dhiyaateen Neetanyahu kan waa'ee hin baafne ajaja sobaati jedhu.
yaada isaani kanas prezidantin United States Joe Biden qoddetani Hamasi fi Israel wanti walqitte su hinjiru yojedan duren abbalanga ICC Karim Khan Netanyahu fi minister ittisa isaani Yoav Gallant yakka waranaf yakka namu ma gaza tirawwete mire jedemuf gafetemni yakka irrejere jedan yamanuf sababotni jiru yojedan jajja amas gaza jiran yahya sinwaramu himanna yakka waranan ajajnihid akkabawus isaan irritti gafetemira himatni israeli fi hamas irritti diate onkolole setorba halillahi dattotni hamas israel irritti rawwetenin gaga amnamu mam gaza tidekkebenis walqabata ወራነ ጋዛት ይገገፈማ ጅሩን ልቡን ለሚለ ፍልስጤም ኩመሶዶም ሸኒፊ ንበሸን ደርቡ ሚኒስተር ፈያ ጋዛ ይብሱ ሙርቴ ICC ከነቦደ ፕሬዝዳንት ባይደን ይብሰው ተተከነኒን እስራኤል ፊሃማስ ቅጥም ትጀነኒሩ አሞ እስራኤል ነሞተ ነጋቲ ፈንገደንዲስውንዳ የገነጎቹ ቀባቾን ይሼ ይፈዩ ጀረን ሚኒስተሪ አጃላ ዩናይትድ ስቴትስ አንቶኒ ብሊንከንስ ያደ ባይደን ቆድቹ ነጀጅን ያከበው ጋፈተሙ ቡኡራራ በላሊፈነጀደኒ ደብሉቲን ቃኒሳዳ አይሲሲን ዲመከነረቲ ሙርቴ ደበርሱፍ አቦሂን ከቡጀደኒ አጀጅኒ ሂዳ አከበው ጋፈተሙን አዴም ሰመሪ ዱካሰጣ ቡረቲ ደንቃ ኡመጀቹኒዝ ዱበተኒ ቱጅሩ አባን አለንጋ ካህን ኔተንያው ትደበለቴ ወራ አጀጀረቲ ባሱፍ ጋፈቲኬ ሳይትስኒቢ የቲም ጋላንት ወገናን ሲያሳ ሐማስ እስማኤል ሃኒ የፊም ወገና ወራና ገርቻ መሐመድ ዳይፋ ከሰትን ያርገሙ አንገውን እስራኤል ወንቶተይቲን ህመተመን ከሳይ ጆን ነሞተነጋ በሌሱን አከመለ ወራና ተፈየደሙ አጀቻ ተይጀቹን በከነምኒ ነጋ ጅሩ ሃሌሉፊ ፍንታሊሱ ማዳ አባን አለንጋኩን የኪ ቆረቻ ጅረን ወንኮሎሌ ሰቶርበ በረኩመ ለማፍ ድግደም ይሰዲ ወይ ተይደቶትኒ ሐማስ ዳንጋ እስራኤል ከሰተለ ላራውተኒም ነሞተስ ቡተንራ ካጅደኒሩ ማን ምርትቻ ጀጅኒ አከበው ከንጋፈቴ እስራኤል ኦፊን የከወራና አይቲኒ መተምቱ ስሪሱፍ ተርካም ፊጋ ዋኒም ፍደኔፍተው ዩብሰን አም ገምታነቦቲ ሴራ አይሲሲ አጀጀይዳ ባሱፊ ዲሱረቲ ምርቴኒ ደበርሶ አጀጅኒ ኢዳኩን ዩቤ ቢዮትን ሚሴንሳ አይሲሲ ተውን ወሊገልቴ መለቴ ሰኒጅረን ዮጨራ አርገተን ነሞተ አጀጅኒ ረቲ በየ ቀቡፍ ድርቀ መከን ቀበን ዮተው ማን ምርቲ የካ ኢደላ ዱኛ ከኔግ ከሰት ያርገሙ ማን ምርቲ ያዱኛ አበታ ከንተይፊ ከነሞተ ዱንፋ ፊ ድሬወን የካ ዱጉጋ ሰኚ የካ ለለማረት ራውተሙ ፊ የካ ወራናቲን ሂመቹ ፈንጎ ቀቡዳ ማን ምርቲ ኩኒስ ተታፊ ቃመ ሆገንቶታ ጎቻ ሰርበመምርጋራ ወተን ይትጋፍተሙ ታይሱ ከንደንደው ኢጃሩዳን ወጎ ተኩርነኒ ኦሊቭ እርገታ አስፈሚ ቦደ በረኩመ ለማፍ ለማ كان عنديف مدام داوتو تاكينيا ودو نوتي ساعت كاناف كيكين ديفاني كاليسن هاقا ماتي داوتن فاكاتا توري ودو والين اميرو لامين توري قبلين تي في مو آكاني نفان برون اتوفو يساولين تورتي كاري موسيقى